عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waan dhageettii fi argaaf illee namaa hin taanetu dhagahame. Obboleessa keenya ka jaartii isaa ajjeeseetiniin jedhe, Rabbi isii haa araaramu, Rabbi warra jannataa haa godhu, jannataan Rabbi isii haa gammachiisu jecha. Wallaahi, dhaamsi ani qabu isiniif. Dhaamsi ani qabu sihii jaartii fuutee uf jalaa qabdu. Sihii ammootuu uf durattillee jaartii fuudhuuf taatuuf dhaamsa sii qaba. Shari'aan Islaamaa haqa jaarsaa fi jaartii Rabbi qajeelatti eege. Waan Rabbi karaa godheen alatti wanni anaa fi ati har'a godhuu dandeennu hin jiru. Wanni Rabbi karaa godhe maa inni? Abbaan manaa jaartii isaa yoo shakke yookaan isii badii dalayduyyuu yoo ka argu taate, wanni Rabbi karaa godhe maa inni? Qur'aana keessatti dubbate: والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. Kana Rabbi karaa sii godhe malee dhahi ajjeese Rabbi siin hin jenne. Dubartii biroo isii yoo badii ka dalaydu taate, namni tokko nama tokkoon zinaa dalage jechuudhaaf nama afur ragaa fidachuu qaba. Garuu jaarsi jaartii isaa isii badii dalaydu yoo ka argu taate yookaan yoo ka shakku taate, nama afur ragaa fidachuu hin qabu. Ufumaa yeroo afur Rabbiin kakata. Rabbi naa ragaadha jedhee yeroo afur Rabbiin kakatee shanaffarratti uf abaara. Ajjeechaa isii caala isa kanatu badaadha. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. Yoo ani jaartii tiyya tana irratti ka kijibu taate, yoo ani jaartii tiyya tana irra dhara yoo ka kaahu taate, Rabbi na haa abaaru jedhee uf abaara. Abaarsa Rabbii kanatu tara malee, wayta jaartii tee isii badii dalayde agarte uf abaartee uf salphiftee Rabbi naa ragaadha jettee akkasitti wajjaan baata. Isiin illee badii inni jedheen san ani hin dalayne, dhara narra kaahe, kijiba jettee yoo ka ofirraa dhooggitu taate, والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. Isiin illee Rabbiin kakattee yeroo afurii, yoo ani badii san ka dalagu taate, dallansuun Rabbii narra haa jiraatu, Rabbi natti haa dallanu, Rabbi na haa jibbu jettee akkanatti uf abaartee dallansuu Rabbii ufirratti fuutee jaarsaan abbaa manaa sanii wajjaan bahan malee, ka Rabbi jaarsaa fi jaartii jiddutti hayxi Rabbi lafa kaahe isii ajjeesuu miti. Inni illee badirratti yoo isii arge Rabbiin ragaa godhatee uf abaara. Yoo ammootuu ka isirratti ka kijibu taate, isiin illee ani badii san hin dalayne jettee uf abaartee dallansuun Rabbii narratti haa jiraatu jettee haala kanaa wajjaan bahan malee, harka itti hiixatee isii ajjeesee lubbuu isii balleessuun fuulduree Rabbiitti isa gaafachiisa. Kanaaf obboleewwan kiyya, wanni akkanaa hin mudata. Uf duratti illee hin mudata. Waan hafuu miti. Waan akkanaarraa of eega. Atis dubartii Islaamaa osoo abbaa manaa qabdu, osoo ammootuu heerumtee isa jala jirtu, dhiira biroo laaluu miti. Dhiira biroo ammootuu waliin haasa'uu miti, barreessuu fi miti. Ol jettee laalurraa ammootuu Rabbi si gaafata waan taateef. Rabbi waan hamtuu Rabbi nun dhageessiniiti. Hamtuu Rabbi nurraa haa qabu. Waan ammootuu dhageettiifillee hin tolle, waan dubbiifillee namaaf hin tolle Rabbi karaa keenya hin baasiniiti. Gammachuu malee gadda Rabbi nun garsiisiniiti. Hayxi Rabbii ta jirtu akkana. Namni gariin ka waan biroo haasa'ullee hedduutu jira. Akkana yoo dubartiin quufte akkana godhuu barbaachisa ka jedhutu jira. Wanni ati gootu waan Rabbi godheen alatti hin jiru waan taateef, shari'aa Rabbii haa qabannu isinii jedha. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.